akka carraa taanee guyyaa takka jedhamne anis gaafa maammeennedus gaafa ijoolleen warra daraartuu isaaniitus bakka takka jedhamne turre yaa ogaa isaan na duree dhaabee eegee dhaabeellee gaa ati hanga danda'anitti isaallee na nuu barbaadanii dhiyeenya kana ammoo gaa ani mana hakimaatiin ture waan ta'eef mana hakimaa keessatti viidiyoo waraabu jeetiin dhiisee yaa maaliif xiqqishoo viidiyoo san ana wanni waraabuu dhiiseef uummanti akka tasaa yoo agartee ni rifatte jechuudhaaf viidiyoo waraabuu dhiisee kanaaf mana hakimaa hangaan jiru kana viidiyoo achitti waraabin akkasii isaanillee mana hakimaallee na wajjin dhufanii viidiyoolee akkanarraa waraabne naa ture dhorkee saniifuu gaa wajjumaan jirra jechuudha barbaadetti fannis yeroo hedduu akkana gara kiyyaachiin qabutti jira har'aan tana maaliif viidiyoo waraabne naan jaarra waan tanaa mana hakimaatii been akkaan mana hakimaatii been mana isaa dhufee rafanii isaan rafu jiranii akkasitti har'aa isaan biratti argamaa isin jira. Si bitannee daawwattoota nurraa himi nuti nurra bare. Maa duraanuu isa birannee haa ta'u beekanii eenyutti nama haaraa jechuudha. Yaa jirri waan irraa isaa duraan. Subaan nurraa fi taphaa hundaa. Aduu waan ni beekanii. Akkas taate gaa saniifuu daawwattoota keenya wanti irra dabarree waa hedduu dha takka lama sadii jennee waan himuu dandeenyu miti. Hedduu Toofiqoonis kophaa isaa leelle wajjin asii. Leelle of daraartuu gidduu rakkachaa ture kan hundirraa quban qabu ani fifuu bishaan saana naaqjaniitiin bishaan saana dhugaa ture yaa'u tanuma fannis gaafa kaan mana daraartuu nyaata saana kan ta'e fi harka hiitee lafarraa nyaachaa ture sana anillee nuggaan deebadee bishaan saanaa keessaa gajjeetiin dhugaa ture. Waa'ee nyaataa baay'een gajjee nyaachisan irra namni akka qabee na hudhe maaliif jennaan ati boo intalti dhalaa akkamii hiitee akkasitti situmaa nyaataa afaan si nyaachiftii. Jee akka na qabe tokko bakka dalagaatti egaan beekan. Inni kasa'u viidiyoo hanga san laalee tana inni muree deddeemuun hanga afaaniin gajjee. Anuu feesbuukii kee jala kaayatiin ture. Sana keessa akkamitti dhalaan akkasii gooti. Hanqabiin kaduu jiruu qabdu jiriimu. Wallahi ba dhuga harbiin kun darbu akkamitti dhalaan akkasii gooti jee aboo dhiiraan na hidhee na biraa kute hidhaan jiraani na godhuu dandeessiin jee eegana hidhanii na biraa kutanitti. Yaa kajaayibaatti si oolu. Abee moodala inni ta'e akka kutaa san laaleetuma namni dhala akkasii godha. Akki akkam dhalaan akkasii goota anuu si minjaa. Hidhanii kutaa hidhee kute. Hidhanii kutan firraan dorgitooti. Kutaa hanga utaalee guyyaa meeqa. Yaa akkasii daawwattee kan jala. Hidhaa turree hambaan gaagaan akka ittiin diimadhe gartanii nama ruusa giruudhaan naaf taateeruma. Eegaan achii bagabbees gara guyyaa shanima kanaa asuma mana hakimaa kanaan ture. Gaafa san qabbanti na dhoyte hedduu takka saniifin halas hin deebine iyyuu fuula kaameraa duratti illee hin deebine isaanillee yaa itti murteessinaa isin jechuu barbaada ifiifuta biraa qabate waggaa tana biyya waggaa dhufte saabaanii abdii yaanii mire saniifi garuu waan takka tana gaddisiisu guyyaa takka gabbaanii sagaleen haa ta'uu dhabuu caala maaltu na gaddisiisa jeeti yaada. Gabbee guyyaa takka yuutuuba isaanii hundi gara seenee ilaaleetiin guyyaa takka sagalee naan taane tana garuu morii baandibbatti homin irra qaba daawwachisa kan waan fedhan illee naan jaala haqa qabdee waan hangattanis ni balleessite waan hangattanis tana isin naa mura. Ayyee bitatte abbaa feeneef sagalee ta'aa jira. Fakkeenyaaf dachaasiif hin taane garuu dhaggeeffadhu bakka tana waan hin deemu jira. Hanga feene sagalee gisee namaa taanu nuti hanga nama wajjin jiru kana malee kabiraa dirmachuun takkaa nuu dhufee ni beeka. Dirtana naa deemsaa. Yaa dirmachuullee nuufillee kan dhufuusaa jiraatu. Takkaa dhufee beekaa namni biraa hanguma hojii jiru kanaan wal furu jiramu takkaa alarraa dirmachuun biraa nuu dhufte yookaan warree yuutuubarree kaan dhufanii nuu dirmatanii yookaan hanga namaa fedha. Nuu wal furu jiramu takkaa furtuun alaa nu seente. Yaa dhaggeeffadhu kana siif hin deebisa. Kun kan ta'eef akka malee hin ta'eef Toofiqoon abbaa dhugaati Toofiqoon amma dhugaa ni mura. Anaaf itti ol morminaa taatu. Xiqqishoon jiraa mire waraaqeen ammoo gaafa san keessatti eegaan viidiyoo marree bar du'aayin nu barbaachise afaan dubbata. Du'aayin nu barbaachisa hordoftoonni keenya du'aayin isaaniitii hedduu nu bira jirti. Dhugaa du'aayin nu furtii du'aayin sun rabbiiti waan ta'eef jecha rabbiitiin du'aayin nu godhan malee beekee shirkirraa du'aayin nu godhani numa beekna. Kanaaf viidiyoo maruu ni barbaachisaa hin marree kadhata keenya jechuu ni dandeenya ni fudhadha bakka sanatti immoo dirmachuun biraa ni jirti namni akka keenya akka naaf Toofiqoo akka gisee rakkoon kas jiru Toofiqoon dhufee siif Toofiqoon na baasa misaala tani namni alarraa nutti hidhame jiraat Abdullummaan silaa hojii jiru kunu jiruu duraatiif dhufee yeroo boodaa tana na barbaade viidiyoo isaa seenee ilaalamee ayyee dhufee ka biraa alarraa
Nusadeen kana malee hamma jiraa namni wajjin qabsaa'ee fedhu sagalee haa ta'u fedhu qaamaan haa ta'u kamtu as dhiyaate. Kana beekaatumaan jira malee isin sagalee naa taataniifis gartee mi. Wanni dhufaa jirtu du'aa bichaatu nu dhufa. Bakkaan an jiru hin beekne yaa wanni hedduu isin rakkisallee hin jiru. Alhamdulillah rabbil alamin gaati eegaan mana hakimaati eegaan mana hakimaa seene faana bira hin deemne. Osoo mana hakimaa san fanna bira dhufuu baattanii iddoo kan isinitti haara. Walaakin ammoo mana hakimaa sanitti xiqqoo na bira teessanii na bira illee bultee jirta. Akkumaan an siin jesan gabbaatee waa kiyyaallee dubbatiin kennaan hin dubbanne. Maaliif mana hakimaatiin giraasanii bira dubbatiin jeen? Akkasuma ta'u. Ni reeffatanii bartan ni reefu dubbatu. Gandi ni reeffata dhugaadhaan. Gaaffee kan nuti dawwalanii. Inni dubbanne kan nuti asirratti. Gaaffee kan dawwalanii gaafa nani daa jiru isinitti dubbatan. Bee jettanii ni dhuma callisiisu jiranii namni warri biyyaan ma dawwala. Bee uma jettaan yookaan ni reeffatan gaa'e. Antanumaa fi deenya kana jechuudha wanni viidiyoo maraniif. Tagizee mana qabdi. Dhugaadha. Gizee akkanatti teenyaa sonee maaliifuu namni kun guutuu maatii gabaa akkuma isin beektanii maatiin teenyaas akkuma keessan akkuma keenya sooshaal miidiyaa fayyadamu waan ta'eef tan gaafa hammaa irraa maraa ture sanuyyuu hedduu takka nyadda gaamaa turte maaliif osoo kiyyaa viidiyoo akkanarraa maran hin feene dirqama garuu harka isaatiin maree sanii fi eegaan beemmoo san gaafa sana innuu fayyaan qabaa hojiitii guwaan toomus jajjabeessaatiin jajjabeessaa gartee onna jaa tagartee mana hakimaa giseen ciisanitti yaa hedduu takka kanaas naaf hin taane sanumaafin hin marini garuu cinna cinaa dhaabbattanii toofi qoonfaan garuu guyyaa takka illee dhufeen allaallee dhugaa dhufuus bishaan isaa xiqqaa ta'u qabatee dhuunfaa namni gaa mana hakimaatti dhugaa dhufu. Nagahuu jechuun jettaan bishaan dhabdee dire. Laa bishaan bilbaa qabatee. Akkasii daawwattoota keenya tumne yaada qaxxaamuraati. Naanni fita daraabadhu. Qaxxaamuree. Yaa'u toofiqoon hoggaa dhufu bishaan tokko qabatee harka qabatee dhufa namni mana hakimaa hoggaa jirtu kuduraa fa'a muduraa fa'a. Dhorkaasaan haaraan namatti hin dhiisu. Hawlaa eegu namatti hin dhiisu. Kana gaa waan akka muuzaa waan akka burtukaanaa waan akka tuffaa kana naaf digeetiin egaa inni bishaan isaa qabatee muddachaas harka midhaan jedhu beekirra kursii argatte. Mana qalama jirtan seeme. Wayii qalama jiraachuu san ta'e mana hakimaatiin jiraame. Akkasiin se'ee jiima. Mana qalamatiin jiraachuu. Sanii fi ani toofiqoo achitti xiqqoo irra laalee namni kaasilaa jechuun hoggaa mana hakimaa jiran xiqqoo waan jijjiitu nama qabee dhufu uuma jiraati. Yaa'u achitti illee homaatii midhaanis gartee gaafa ati fuute illee taatu harka duwwaa asumatti hin dhufa jedheen taa'u jira. Anne silaa fuudhee beekte guyyaa takka namoo jaartii fuute gaafa akkaan itti isin raafara dhuguutu hin beekanis warra harka duwwaa na dhufee nutis. Yaa waan itti hin lolchiisan duraan nu lolu jiranii mi? Ati kabala ammoo siikoosa. Tanama muruuf teenye beekasallaa. Siikoosaa mi? Isaan amma rakkoo jiranii bara. Oosaa mara ooma sirrii diree toofiqoo yoon guyyaa takka. Oo toofiqoo yoon guyyaa takka isaa maal qabatee dhufe gartanii. Bishaaniin dhufeeqa. Mana hakimaa rakkisuu yaafoo. Dhufee mana hakimaa san keessa bishaan ammaa maa dhugurra yookaan doktoroota bishaan gaafatu. Min qaba kaa bishaan xiqqaa isaa qabatee dhufurroo. Guddaan ol seenuu eeggiyaan qaba mee guddaa tokko bitu. Akkasii feetaan. Jechuun kaa bara dhugaa dhufu. Mi'a itti mudhiisaa medhiis isaa qottatanii fida. Silaa saniin dhufee feetaan. Sii nama mana qaban jiru. Kaameraan kunuu kun fuudhu. Gaafaan akkasi sun hundinuu dabartii gaafa toofiqoon dhufeenis inshaalla harka duwwaa irratti dhufu ta'a. Isinillee gaafa harka duwwaa xiqqaas maatti dhuftaa. Bishaanii xiqqaa tokko qabatee jira. Ayyaanti kun hadibbata akka. Beekaa qomata malee toofiqoo ni beekan. Daawwattoota keenya amala toofiqoo yaadanuu kana namni haasaa namarratti fuula namarraa waan beekuu qabaa. Dachaasee taa yaada isaa tapha isaa itti fufu malee tapha isaa nu goomsatti naasin maal hafu. Kaysaanii yookaan kaysaanii kaysaa kan goomsitanii ilaalaan gaana beektanii akka jiru. Irraan qabu fannisamuu jechuun guyyaa itti hoggaa dhufu harka duwwaan dhufu. Maal fida? Waan fidanii mudhiisan. Fidee dhufa wallee gaafa dheengaddaa. Adeemsi gosa daawwattoonni dhugaa isaa gaafa daraartuun itti san takkaa garaa ittiin jabaanne waan akkana gajjaan kana fa'aa hojii isatiin fidaa fi akka ulee as karaa irraa isa fujeetiin. Sanuma see qabate. Sanuma naa qabate. Sanuma naa qabate. Sanuma see qabate. Yaa saniifuu toofiqoon
يا أخي ان شاء الله مره جزي بلا يوصلكم بينا نبرم سناداتي لكن مودي بيجرتا مرة دي كانت تقول لي سكير يا خبيك امس وين كتبها لا الحمد لله ولي ربنا القدس هاي تراجعنا تراجعنا ترى ايوه ترى كده كده زيبانو تيجي سوبر ماركت سوبر ماركت ما تقول انا سوبر ماركت achi tu dibde garan kenya super market yaao sila gizi ko nuftan an sinin ja irota warri gabdan akka tasate yo hayri onni kaisan gizi fude garu kubsade akka to ko ndayna akka to ko qalante na bishan ati kar ka kabatani ka garte litra ta gangunni khadu gaite serra war na ka kabatani letani abulo yoiten jinan malif بجاني سبك بجاني يقول لي قد نكم نيجي ورقه كenya وانا نيجي تشيفت ديت ايه ماجي نكم نيجي دلانس انا كنت اقول له انا كنت اقول ديت hay يجي تلكم نخاقه مله ها يجي fanni suma nagari sar baunta wana bide achi tizi fanni suma to gwa dirupte to on biga bishan sa ka bate na gar zale an kana ya dada video marina vede سلام فيديو فن سلام فيديو مرة رويه كاسو دم غياب ليزه وي دراما داري سلاني مرة وان نمني سندو مرة سلا كوميدي برادي أنا نبين لك كاش تفني سما تقولي أنا جي تقول نفكر أنا وشان ساكا بتينا نجا يجي هو كوي متى قوارا في دمانه كذي عنده بيدا زي